الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان وفرض علينا الصوم في رمضان لنيل الرضا والرضوان من الله الملك الديان، ونشهد أن لا إله إلا الله رب السماوات والأكوان العزيز الغفار المنان، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله إمام العادلين وقدوة العاملين، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم واقتفى أثرهم وسار على دربهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا منة الله عليكم بهذا الدين وما تفضل عليكم به من العبادات ومواسم الخيرات، وتأملوا وتذكروا، فكم من أخ كريم وقريب حبيب كان معنا في رمضان الماضي يصوم ويقوم، ولكنه الآن حبيس الفراش، وآخر حبيس التراب قد فارق الأهل والأصحاب. فمن يدري هل نحن نبلغ رمضان أو نودع الدنيا كما ودعها غيرنا؟ Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, Rabbii keessan sodaadhaa, shari'aa islaamaa keessanitti dalagaa. Rabbi isin filee isliminnaa isinii kenne. Waan har'a isinii kenne kana bor irraa isin gaafii hedaa. Rabbii keessan sodaadhaa. Beekaa obboleeyyan kiyya, galata Rabbi isinitti oole diinaa islaamaa kana isinii kennuun, islaama isin godhuun, cibaadaa Rabbiin kenna koyyoota rukuun yookaan bira tartan kaanitti dhuftan isinii kennuun, Rabbii waggaan isin eege isaa galata Rabbii keessanii galchaa. Meetiin tallaa yaadadha, obboleessa keessan, abbaa keessan, haadha teessan, niitii dhiirsa keessan yaadadha. Nama isinitti ulfaatu, ka isin jaalattan, ka isinitti dhiyaatu, ka ji'a Ramadaana waggaa tanaa waliin soomaa baatan, ka soomaa salaataa bahe, ka eegasii firirratti hafe, ka achirraa akka keessan hawwu, ka yookaa isinuma waliinuu qilleensa duniyaa keessa deemu, ka garuu soomeen dandeenye kun ammoo sanuu hanqatee qabritti ka deeme, ka awwaaltan, warra isaatiin waa hillaniin addaan bahe. Nullee, anillee, atillee waggaa tana in geenna jechuu wanni nu ragaa waraqaa wahii harkaa qabnu hin jiru. Akkuma jarri gadhiisan yoo guyyaan nu gahe anaa atillee deemuu jirra. Rabbii keessan sodaadha. عباد الله، فرض الله علينا صيام رمضان. Obboleeyyan kiyya, Rabbi dirqama nurra kaa'ee ji'a Ramadaanaa ka as deemu guyyaa 27ffaadha. Har'a bultii 3 yookaan 2 hafe. Wiixata yookaan kibxata soomanaan ooluu hennu kana Rabbi dirqama nurra kaahe. Nabiyyiin kennallee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaantu karaa nuu godhe. Dhaabii halkan isaa, ji'a isa keessa balballi jannata Rabbii banamu, ji'a isa keessa balballi cadaabaa cufamu, ji'a isa keessa halkan tokko ka halkan kumaa ol sawaabni isaa jiru, ji'a Ramadaanaa jechuun isa sani. أيها المسلمون، إن شهرا بهذه المثابة وموسما بهذه المهابة، ayyaanni jabaan guddaan sadarkaa hagana ga'u qabu, ka jannanni keessa banamee cadaabni keessa cufamu، لجدير بأن يتسابق في استغلاله مبتغو الجنة وطلابها. Waan itti wal dorgomuun qabu warri jannata Rabbii barbaadu, warri qananii boruu nyaataa dhugaatii waan babbareeda jannata Rabbii keessa jiru san barbaadu itti wal dorgomuun dirqama. إن سلفنا الصالح من الصحابة والتابعين، warri nu dura dabran sahaban nabii keenna, warri isaanitti aanan ulamaa'ni islaamaa، رضوان الله عليهم أجمعين، كانوا يتفرغون في شهر رمضان للعبادة. Ji'a Ramadaanaa keessa عبادة كلها عبادة كلها، ويتقللون من أعمال الدنيا، in laaffisan waa'ee dalagaa duniyaadha. Lash godhaniiti jiini Ramadaanaa yoo seene ibaadaa baay'isan. ويوفرون الوقت للجلوس في بيوت الله سآتي بلآ سآتي ديرا مسجد ربي كيس تاؤت قلقلايا ويقولون نحفظ صومنا مسجد كيس تاؤن صومكن إيقنا namni ala yoo bahe ijaan waa arga, gurraan waa dhagaya, qalbiin waa yaada, nama hamata, addaan nama cira, nama tuffata. Masjidatti deebi'aniiti ija ufii ol dhooggan. ويحضرون المصاحف ويتدارسون كتاب الله fidaniiti mushafa fidatanii qur'aana fudhataniiti qur'aana Rabbii walii eegayya. فكانوا يحفظون أوقاتهم من الضياع yeroo isaanii bilaashirraa eeggatan, yeroo isaanii bilaashan godhan, hirriban baay'isan, halkan taa'aa bulanii waan biraatirra bulanii guyyaa hirribaa yeroo ufiin balleessan. Osoo sooman, halkan osoo dhaabatan, guyyaa qur'aana qara'an, zikrii godhan, dalagaa gayri dalagan, lahzamman takka, sakandiin takka faayidan ala jara san biran dabartu. Anaa si'arraa yookaa waa dhawanna, waan adda adda dhawanna, yookaan immoo halkan waan biraatirra bulleeti guyyaa hin du'ee fi hin jiraa kennan beekanii ganama akka ciifni galgala kaana. Soomni sanii fi karaan godhamne haa namni beelli namatti dhagahamee sodaan Rabbii namaa argamuufi malee hirribaan haa dabarsaniif soomni dirqama nurran kaayamne. أيها الإخوة المؤمنون، إنه ينبغي لنا أن نستقبل رمضان بأمور wanni nurraa barbaadamaa, obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, ji'a Ramadaanaa kana simatuu qabna. Waan ummanni nu dura simateen simatuu qabna. Waan diinaa kenna nuu guutun, waan jara duraatitti nu hidhachiisun, waan saniin ji'a Ramadaanaa as deemaa jiru kana Ramadaana duraaniin adda goonee isa simatuu nurraa barbaachisa. فمن ذلكم أولا الدعاء بأن يبلغنا الله شهر رمضان. Tokkoffaa waan nu ittiin simatuu qabnu san keessa guyyaalee naftitu nuu guddoo osoo sa'aatiin daqiiqaanuu haftee guddoodha. Yaa Rabbi, ji'a Ramadaanaatiin nu gahi jechuu Rabbii kenna kadhatuun ji'a Ramadaanaa gayuudhaaf qophaayuu qabna. فإذا بلغت رمضان ورأيت الهلال، يا رب جاء رمضانات سجه وصند إن أتشجيت باتي جاء رمضان أرجت والنبيين كن نجر أنجدي: اللهم أهله علينا، اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام، ربي وربك الله. يا رب باتي تننرت باسج الرسول باليمن بركان والإيمان إيمانا باتي نرت باسي والسلامة نجيان نجيان أولي بلون والإسلام أما اللي أمنتين كن إسلامتهون. يا رب باتي نرت باسي، ربي وربك الله، خالقني كيا فيك اللي الله جانب باتي اتهاس وانجتش كان جتشون جاء رمضان سمتو قمنا. رواه أحمد وحسنه الألباني. ثانيا الحمد والشكر على بلوغه. Lammaffaan eega Rabbiin kenna oofee ji'a Ramadaanaa bultii hafte tana sadiin tana nagaya nuu godhe achiin nu gahe galata Rabbii galchina, isa galatoonfanna. لأنها نعمة قد تجددت kuni qananii Rabbiin kenna adada waggaatiin nurra deddeebisaa jiru. Fedha kennan, dandeettii kennan achin geenne Rabbi achiin nu gahe. فحري بنا أن نشكر المنعم المتفضل ليزيدك ويحفظ لك. ربي tola nutti oole, Rabbii jabaa, Rabbii qabaataa haanuu dabalu, bara itti aanullee nagayaan achiin nu haa gayu, diinaa kennas nurratti haa eegu, galata Rabbii kennaa galchuu qabna lammaffaan. ثالثا الفرح والابتهاج والتهنئة. Sadaffaan wanni nurraa eegamu, wanni nu Ramadaana simannuun gammaduu barbaachisa, mirqaanan nurraa eeggata. Baga geettanii, baga Rabbi achiin isin gahe jennee wal gammachiisullee nurraa eeggama. فقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يبشر أصحابه بمجيء شهر رمضان. وأن نبي كن نجه حديثا رسول إن gammachiisan sahaabaa isaanii jiini Ramadaanaa seenuudhaaniya. فعن أبي هريرة قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه، رسولli sahaabaa isaanii gammachiisaniiti. فيقول، akkana je'an: قد جاءكم شهر رمضان، شهر مبارك. Isinitti dhufe jira jiini ramadaana، jiini barakaa je'an. افترض الله عليكم صيامه، ka Rabbi dirqama isinirra kaa'e sooma guyyaa isaa، ka balbalti jannataa keessa banamtu، ka balballi jahiim ibiddaa isa keessa cufamtu. وتغل فيه الشياطين، jiini isa keessa shayxaanni hidhamtu. Baga Rabbi isiniin gahe, isinii dhufe je'aniin. فيه ليلة خير من ألف شهر، من حرم خيرها فقد حرم. Namni ji'a tokko ji'a kana keessa bultii takka ka dhaabbin isii، sadaqaan isii، xaa'aan isiidha baatii ji'a kumaa oliittu jira. Namni isii hongeffame ee dhugaan hongayaan namuma sani je'an. رواه الإمام أحمد وصححه الألباني. رابعا، عزم العبد الصادق على اغتنامه وعمارة أوقاته بالأعمال الصالحة. Namni Rabbi ji'a Ramadaanaatiin isa gahe, wanni afraffaan isarraa eeggamu murannaa jabaa qabaatuu qaba. Ani yeroo Ramadaana kiyyaa bilaashan godhu, xaa'an ijaaradha. Yeroon kun salaata, yeroon kun qiraatii qur'aanaati, yeroon kun zikrii, yookaa yoo beeke baradhee, yookaa nama barsiisuu, yookaa ufiifuyyuu namarraa barachuu, kanaan yeroo isaa fixaa jechuu irratti murannaa qabaatuu qaba. فمن صدق الله صدقه وأعانه. Namni Rabbi wajjiin dhugaa hojjetee dhugaa dubbate, Rabbiillee dhugaan isa gargaara. Yoo ati waa baradha, waa barsiisa, Ramadaana kiyya ka dhufu kana ka duraanitiin adda godha, an uf jijjiira, akka duraanitii miti yoo ati jettee dhugaaf jette, Rabbi si gargaari, karaa khayrii si laaffisa. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Warra dhugaa wajji tayaa, isinillee nama dhugaa tayaa jedha. فأضمر في نفسك النية الصادقة. Mee ammumarraa aga achin geenne niyyaa kee guduunfi. Dhugamaan ani barana in jijjiirama, Ramadaanni kiyya ka baranaa ka duraaniitiin adda taya, dalagalleen adda, jechalleen adda, gochalleen adda, bifti an itti soomullee ka duriin adda. Dur namaa walitti makamin nama hamataa oolaa, barana ani mana kiyyaan bahu, masjidaan bahu, yeroo guddaa ani nama birattin argamu, yoo hujiin tiyya walitti na qabde malee, an barana arraba kiyya in hidhaa, naman hamadhu jechurratti ammumarraa jabaadhu. ثم خطط وابدأ من أول ليلة في رمضان وأبشر بالخير. Gaafa أول رمضان galgala sitti seenirra waan karoorfatte، waan lafa kaayatte san hujiin argamsiisuu jalqabi, Rabbi si gargaaraya. خامسا، تفقه وتعلم أحكام رمضان. Shanaffaan، mee jabaadhu، baradhu akkaataa ahkaama Ramadaanaa. Sooma kiyya maaltu narraa balleessa? Sooma kiyya maaltu naa guuta? Sooma kiyya maaltu narraa balleessa? Maaltu narraa ir'isa waan jedhu baradhu. فإن هذا من العلم الواجب. Kuni barumsa dirqamaati، waan waajiba malee sunnaa miti. والمؤمن يعبد الله على بصيرة وعلم. Namni Rabbitti amane beekumsaan Rabbi gabbara malee wallaalan Rabbin gabbaran. Diinan islaamaa amantii beekumsaati. ومن ذلكم صوم رمضان. فينبغي لك أخي المسلم، صوم رمضانات الراي وأن بكم دلقا سن أبليسك كإسلاما، أحكام شريعة إسلاما بردا. Afaan isin barbaaddaniin injira wanni waan soomaa dubbatu. Yaa dhiira, yaa dubartii, baranne qabna, waa dubbifna, waa beeyna, waa qara'uu dandeenna. Osoo beeynumaa biratti dheebonna, haa barannu, beekomsi immoo dirqama. فعن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Beekumsa barbaaduun nama islaama ta'e maraafuyyu dirqamaya. رواه ابن ماجه وغيره وصححه الألباني. سادسا، علينا أن نستقبله بالعزم على ترك المآثم والسيئات والتوبة الصادقة من جميع الذنوب.. Jahaffaa wanni nurraa eeggamu ji'a Ramadaanaa keenna kana wanni nu simannuun macsiyaa badii dur dalagu irraa fagaadha. Ta dalagee dabarseeyyuu tawbaa qulqulluu Rabbii kiyyatti deebi'a jechuun ji'a Ramadaanaa simatuu qabna. Wal-iqlaa'i anhaa badii dur dalage irraa buqqa'a. Wa'adami al-awdati ilayhaa fundurallee ittin deebi'u an badiin dalagu jechu'uun ji'a Ramadaana keennaa baranaa adda godhuu qabna ka duraanirraa. Fahuwa shahru tawbah Ramadaana jechuun ji'a karaa Rabbii deebi'ani, ji'a araarama Rabbii ufii gaafatani. Faman lam yatub fiihi famataa yatuub. Namnummaan ji'a Ramadaanaa keessa tawbaan deebine, ka jiini Ramadaanaatii fi jiini kuunillee isaa tokkomaa, akkuma ji'a kaanii nama hamatu, akkuma ji'a kaanii waa hatu, akkuma ji'a kaanii arrabaa, ijaa, gurra isaa, qaama isaa kullii eeggatuu hin dandeenne. Yoomuma guyyaan inni karaa Rabbii isaa deebi'ee xaa'atti qulqullaahu. Fattaa'ibu minan dhanbi kaman laa dhanba lah. Namni karaa Rabbii deebi'ee dhugaan Rabbii ufiititti tawbate akkuma nama badii hin qabneeti. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. Baay'ee je'an namni soomu ka sooma isaatirraa beelaa dheebuu malee hin arganne. Baay'ee namni halkan dhaabatu ammallee ka dhaabii isaatirraa gurzaaf cinqaa malee hin arganne. Akka akkas hin taane karaa Rabbii deebi'aa. Wasiyaamu junna soomni wanti fa'idhaa kaana yawmu sawmi ahadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Namni yoo guyyaa soomanaan oole guyyaa gaafa soomaa wacan baay'atin, waan namni saalfatun dubbatin hin dalagin, in iyyinillee je'an. Laysa siyaamu min al-akli wash-shurb soomni nyaataa dhugaatii qofarraa himiti. Innama siyaamu min al-lagwi war-rafath soomni badii macsiyaa dalagurraa soomamaa. Man lam yadac qawla az-zuuri wal-amala bih jecha dharaa namni hin dhiisin, itti hojjetatuullee namni hin dhiisin, falaysa lillaahi haajatun an yadaca xacaamahu wa sharaabah Rabbi homaa haajaa itti hin qabu namtichi nyaataa dhugaatii isaa oolee afaan uf goysurraa homaan jiran. Eda sooma jechuun nyaata qofarraa himiti, sooma qofarra, nyaata dhugaatii qofarraa himiti. Guyyaan sooma keennaa akka guyyaa gaafa nyaataa keennaa akka hin taane awwalumarraa ufaa jijjiirru obboleeyyan kiyya. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.